الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة عليه وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله kitaaba leenjii qubee sifaa fi makaarijaa wajjin akkasuma laqaba isaa wajjin boqonnaa lammaffaa irra jirra. Boqonnaa lammaffaa akkaataa sifaata qubee taxbiiqa hojii itti fayyadama isaa, akkaataa leenjii qubee itti fayyadaman, sifaata isaa irratti qubee hamsii qabu, kan jahrii qabu, kan beyniyyaa qabu akkamitti akka dubbisuu kan jedhu. التدريب leenjii على نطق الحروف البينية qubeelee sifa bayniyyaa qaban dubbatu irratti leenjii. التدريب leenjii على نطق الحروف البينية qubeelee bayniyyaa sifa bayniyyaa qabu dubbisuu irratti. Akkuma duraan jennetti, qubeen sifti warra walii faallaatii fi walii faallaa hin tahin qaba jenne. Sifa walii faallaatii fi sifa walii faallaa hin tahin qabaa jenne. Amma hamsii fi jahrii barannee turre miti? Hamsii fi jahrii barannee turre. Shiddaa. Shiddaa fi rakaawaa. Shiddaa yeroo qaraanu maal goona jennu? Sagaleen keenya ni qabama jenna. Fakkeenyaaf, aj, ab, sagaleen ni qabama. Rakaawaa yeroo qaraanu immoo sagaleen keenya ni ne'aa. As, ah, ah, sagaleen keenya hin baha. Garuu immoo bayniyyaan maal jennu? I'tidaalu sawti bayna rikhwa wa shidda, sagalee yedduu rikhwaatii fi shiddaatti tahuudha jennu. Kanaafuu akka shiddaas hin qabnu, akka rakaawaattis hin yaafnu sagalee keenya. Akkam goonare? Yeddu galatti qaraana. Amma fakkeenyaaf, mana, mana, mana jennee akka shiddaa goonee hin qabnu. Mana jennee akka rakaawaatti hin deemsisu. Mana yeddu lamaanuma kanatti. Mana aliim, aliim. Sigala yeroo dhaamnu xiqqishoosii, fakkeenya a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim isa jedhuu wal fakkaata. Isa jedhuu wal fakkaata. Laa qara'uu baannus as dura qaraanee jirra. Boqonnaa tokkoffaa keessatti qaraanee jirra, Ibraahim. Wal fakkaata. Isinii hubachiisuuf malee boqonnaa lammaffaa keessatti qaraanee miti. Hubachiisuuf. Dirqama wal qabata jarri kun sadeen. Maaliif? Fakkeenyaaf, aliim yeroo jennu miimiin huruufa bayniyyaati. Aliim hin qabnu. Shayxaani rajiim. Bismillaahi arrahmaani arrahiim jennee hin qabnu. Maal goonani? Aliim. Xiqqishoo si yeroo kenninu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم yeroo kenninaaf jechuudha. Alcaalamiin keessatti laamii fi nuuniidha. Alcaalamiin jennee hin dabarsin. Alcaalamiin, alcaalamiin akkanatti leenjii ofii gaggeessu. Madaala isaa eegu. Zabanni laamii sukuunaatii fi zabanni nuuni sukuuna dhumarra jiru sanii, zabanni isaan lameenuu, zabanni isaa yeroon isaan irra dheereffamanuu tokkuma, wal caaluu hin qabu. Alcaalamiin jechuu hin dandeenye. Alcaalamiin jechuus hin dandeenye. Maal goona? Alcaalamiin. Isaan lamaanuu yeddu galatti jechuudha. Wal qixa. Isaan lamaan. Amma Huruufni bayniyyaadhaa sadis haa jiraatu, afuris haa jiraatu, lamas haa jiraatu qubee tokko jecha tokko keessatti. Sukuunaan gaafa dhufan isaan hundinuu maal ta'an madaalli isaanii wal qixa ta'uudha qabaa jechuudha. Shiddaarraa eeggannee rakaawarraa eega eeggannee booda maal goonaree isaanuma lamaanuu wal qixxeessuun immoo dirqama. Zabana isaan lamaanii wal qixxeessuun illee dirqama jechuudha. النار النار تعلم تعلم عين سكون ميم سكون حروف بينية لمين تعلم عين سكون ميم سكون تعلم تعلم من جن تعلم تعلم Eegalee madaala isaanii eeguu madaala isaanii ta'lam yoo akkas goone ta'lam yoo goone shiddaa ta'a ta'lam hin ta'u fakkeenyaaf yeroo garii ta'ayni waan holka iyyaaka na'budu yeroo jedhamu tokko hin mul'ata yeroo tokko tokko iyyaaka na'budu hin ta'u maaliif hojii cinqitu Rakhaawaa miti. Sifa rakhaawummaa hin qabu. Maali sifa bayniyyammaa qaba. Iyyaaka na'budu hanganuma. Iyyaaka na'budu na'budu malee na'budu hanga laagaa keessana iyyisiiftu wahii hin ta'u. Ta'lam bayniyyaa yeroo isaa eeggachuu. Maaliif sifaanni wanni qara'amuu fi akkaataa inni itti qara'amu sana jechuudha. Kanaaf leenjiin irratti barbaachisa. Alhamdu Alhamdu Amma leenjii amma as keessatti fudhachuu jirru kun Quraanaaf ni gaha. Abbaa fayyadameef ni gaha. Maaliif jennaani sifa 18n barannu keessaa Qur'aanni guutuun kana keessaa bahuu hin danda'u. Fakkeenyaaf makhraja 17 fi sifa 17 kana keessaa waa'ee sifa makhrajaa kana keessaa Qur'aanni achi bahuu hin danda'u. Kanaaf yoo dhuguma saniin leenjii irratti asitti kennamu kana qixa sirriitiin gadi ilaalame yoo nama fayyada jechuudha. Alhamd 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 miimii fi laam zabanni isaaniidha tokko ta'uun barbaachisaadha. An'amt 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 nuunii fi miim zabana isaanii an'amt arba'iin arba'iin raa nuun arba'iin nuuni kan mahallu shaahidiin keenya bakki nu deemnu farra eenyu raa'ii fi nuuni wal qixxeessina nuuniin fataa qabdii miti yeroo dhaabnu garuu sukuuna irra dhaabnu jechuudha akkuma duraanuu beektanu yeroo quba qubee tokko yeroo dhumarratti dhaabatu yoo dhumarratti maddu silaan hin jirre yookaahuu maddu xabiin hin jirre dhuma boodaan gama boodaatiin aliif saakinaatii fi waaw sagiiraa yoo hin jirre haa sagiiraa yoo hin jirre waaw sagiiraa yoo hin jirre walumaa galatti maddu silaa yoo hin jirre maalirra dhaabna inni sukuunarra dhaabna laakiin garuu qubeen tokko fataas ta'ee as dhufu kasraas ta'ee as dhammaas ta'ee haa dhufu gaafa dhumarratti dhaabnu sukuunarra dhaabna haala lama malee haalli lamaan sunoo maali gaafa aliif sukuunni boodaan dhufe maddu xabiyyii ta'ee tokko aliifu sab'aa waan hin ta'in aliifu sab'aa jennaan qur'aana keessa jira bakka torba jira aliifu sab'aa kan jennu isaa kitaaba achi yaani kitaaba tajwiidaa keessatti sun asitti yoo kaafne hin dheerata. Aliifu sab'aa waan jedhanutu jira isa malee. Amma soo maddi sagiiraa yaa'iin sagiiraa yoo boodaan jiraatte malee jechuudha. Haayin. Hayyee ilm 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 Egalee ilm miimii fi laam yeroon isaanii tokkuma. Miimiin fataarraan dhufe sukuuna irra dhaabnu. Yeroo dhaabnu sukuuna irratti dhaabuun dirqama. Sukuuna irratti dhaabnu. Ilm ilm il si dura akka hin deemne akka rakaawaatti. Ilm eeggachuun barbaachisaa. Aliim yeroo jedhamu jira dheereffame hin ta'u. Maaliif? Sifa isaatu nu duraa bada yoo akkas goone. Sifti miimii maali? Rakhaawaa ni qaba hin qabu. Bayniyyaa qaba. Ilm ta'uu qaba. Muhtadiin muhtadiin egalee muhtadiin asirratti maal nuuniidha kan nama barbaachise jechuudha. Naaroo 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 amma asitti maal tahuu fedhee fide? Aliifni jira hurufa bayniyyaa keessa? Hin jiru. Raanoo aliifa maddu xabiyyiin boodaan dhufe bayniyyummaan isaa eessarratti argama? Sifa bayniyyummaa qabaaf dhufe. Sifa bayniyyummaa qabaaf yoo fayyadamellee akka seera nutti deemuu jirruutti bayniyyummaa isaa yeroo bayniyyummaa isaa bareechinee kan agarsiifnu sukuuna. Aliifa kan irraa dhiifnee naar yoo akkasitti dubbisne wal galuu dandeenya. Naar naar Rabbanaa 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 Rabban Rabban gaafa jedhe isa keenyaan wal galuu danda'a jechuu as keessattis. Kanaaf har'aaf kanumaan gabaabbanna. Qixa sirriitti jirri kun sadeen bayniyyaadhaa fi rahaawaa fi shiddaa addaa eeguun bareechee barbaachisaadha. Waan nama rakkisu keessaa jirri kun lamaan jirri kun sadeen maaliif hamsii fi rakhaawaa osoo ta'e hamsii fi jaarii fi hamsii addaa edda nama lama addaa edda nama sadi addaa eeguun akkaan jabaata. Kanaaf jirri kun sadeen rakhaawaa shiddaa bayniyyaadha. Hin gabaabbatee osoo hin taane hojii isaaniitu jabaadha jechuudha. Kanaaf raaf kanarra raawwanna darsiin itti aanu maraatibul huruuful ikhfaa maraatibu tafkiim huruufa furdatan sadarkaa itti furdatanu jedha. Har'aaf kanumaan gabaabbanna. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.